nama kiyya kan waan itti mul'ate dubbatuu fi dura dhaabatuun maqaa balleessuudhaaf yoo yaalan rakkoo qabu. Lammaa maqaa balleessuudhaaf yaaluun garuu nama biratti rabbi birattis dhugatina nama wal gaafachiisa. Baraaf birrii diinaatiin osoo hin jijjiiramne, shiraaf dhiibbaa diinaatiin osoo hin jilbeeffanne, diinaan kokkee wal qabaa obsaan har'a geettanii bukoo ajaa jaraarraa baga bilisoomtanii. Isin tunuuf qaaliidha jennee isin barbaanna, kanaaf yeroo hundatti argaa keessan araanna. Isinis qaarrifaadhaan qabsoo sabaa qabdanii, galatoomaatiim lammaan haqa nurraa qabdanii. Bakka wal hin agarretti nurraa dhukattanii, silaa akka jaraatii qaata nu dagattanii. Oromummaan lubbuudha akkamiin daganna, ummatarraa dhukannus ummatumaaf hojjanna jettanii achumatti walgahii lagattanii, abjuuf kaayyoo jaraa cimtanii baqattanii. Walgahii jaraan dhaqnu nu waaman hin awwaannu, jarrillee nun barbaadin nullee jaran barbaannu, garaaf birriin bitamnee diina jala hin ceenu jettanii dhugaa sabaa quuqamaa jiraattanii, sababa Oromootiin aangoorraa kaafamtanii. Aangoon maal abbaasii saba kennanuuf wayyaa, aangoon boruu deebiti kun ammoon dabbira guyyaa. Bubbeen afxanyaatiin nurraa butamtanii, harka alagaatiin afaan qabamtanii. Yaa warra tiin lammaa warra sabaaf yaadu, warra ukkaamamus ukkaamamee aadu. An haa dhufu jenne diina harkaa baatanii, dafaa nutti himaamee maalfaa mudattanii. An guyyaa darbuuf jedhee waadaa sabaa hin nyaadhu, diina jalatti kufee wanjoo diinaa hin baadhu. Sabni koo gabroomaa ani birrii nyaadhaa, waadaa sabaa koo nyaadhee akkamittiin jiraadha. Akka Abiyyii fi akka Muktaaritti seenaa koon balleessu, lubbuu du'an oolleef diina jalanchiisu. Bisaa qalatee daadhii galaanis barkan dabalatee, obsaaf garaa tolakaa shiraa lagaa dura wallaalu wanaa nyaatu. Osoo saba kiyya miidhamuu isaa argu, gammachuu hin qabu foonis naaf hin margu. Akka Awwaluu, akka Taayyee, akka Taakkalaa fi akka Shimallis bitameen jiraadhu, aangoo hundee taaneef waadaa sabaan nyaadhu. Gamtaadhaan qonnees taate dololloo bultee, lolaattan naqa jettee boora'uun taliilofne galaanaan mari'attee. Kan naachaan haguuggamte nu nyaachisuuf jurjurte dhugaa sabaa gurgurtee. Boolli duuban nuuf gattee, kanuma keeti bultee, mataadhaan lixa bultee. Jettee falmataa turte lammaa ilma sabaa, Oromoon oolmaa kee gurraaf garaa qaba. Lammaa summii diinaa qabsaa'aa saba isaa, mi'aan akka dammaa hojii fi gocha isaa. Goota diinaaf jedhee saba isaan kenne, nurraa dhokachuu keen waa hedduu dhadhabne. Amma yeroon geesse as bahii dubbadhu, waan si godhaa turan hunda nu himadhu. Jawaar hidhaa jira ati quban qabdu, maaliif usteeteettaa as baatee lallabdu. Jawaar gaafa isaa si'iif iyyaa ture, atis maa callistaa as ba'ii iyyee. Aangoon lammaan malte jedhee iyyaan turre, moo beekaa calliste moo hin dagattere. Obboleessi kan kee Jawaar hidhaa jira, iyyi hidhaa baasi amma keeti tara. As bahii dubbadhu Oromoof falmadhu, diinaan diina jedhi kokkee wal qabadhu. Qeerroon bakka hundaa itti muddaa jira, atis as nuu ba'ii si dhabnee uf bira. Jawaariif hayyoota hidhaa haa baafannu, diinaan diina jennee dura haa dhaabbannu.
nafxanyaaf bitamtuun kabajan jaallattu qeerroo fi qarreen jaarsaa fi jaartiin abbootiin amantii ka'i bakka jirtu dhumarratti garuu wanti nan dhaammadhu waan dandeessu hundaan wal bira dhaabbadhu miidhamtoota kan kee hunda iyyaafadhu warra diinni qawweenu rukute yaaladhu dhiiga kan kee baasuuf tokkummaan falmadhu bilisummaa kan kee guututti gonfadhu. Amma duguguuf yaa'u cabsa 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 cabsa.